Jaalalaan gargar obbolummaa yoo walitti An sii hidhaa fudhadhu duree dhugaa feetama. Jaalalaan gargar nanoo ofiin kaa urjii. Laa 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 kana keessumaan ture. Hayi. Akka duraan adeemnu. Jaalala akka duraan sun gargar. Laa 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 laa. Laa laa laa. Naatu dhiifa. Sama taasisu kun mani maraate maali wayii sirra bee maal duudee dhufte nama fayyaatu natti fakkaatu haala san noo jina jabina amma ana jabaa shakku. Abbuus gammachuu gammachuu. Ina gartu gammachuu abbuus see garee gammachuu lubbuun bara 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 eessa karaa kana abbuun yoon si biratti malee jiraadhu yoo gartee biyya bira jiraate baara hunda qaxxaamuree ni mo'ina. Inumaa yoon hin gartee xayyaara kore aara nan baasu inni miila kiyya kana. Gosooftu sooftuutu gartee maraata natti fitte. Amma naa mara. Maraata natti ati maraata ree. Gara kamii? Hayi as garagalte fuula kana biyyaa akkam ta'u deemta immoo. Ashtii gara. Wayi. Akkana sitti argaa. Laa gara. Amma sin jaalladhu jirta. Sin jaalladhu. Sin jaalladhu kalaas. Sin hin ta'u. Nan jaalatin. Wayini maal ta'e? Nan jaalatin ani sin jaalladhu nan jaalatin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qaqqaalli addunyaa irra jiraatan marti salaamtaa fi jaala kabajaan bakkuma isin jirtutti isaan akka isin jaa arraatna eenyootti argamtaa jechuudha isin oolamu arraatna urjii wajjin argamu urjii asii salaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya dhufnee jira jechaa jira. Arroo maal qabattee jechaa jechuun keessan hin oolamu. Duraan dursee salaamtaan itti ol irra burqiteef bakkuma isin jirtanii qilleensa lama barattee isin harkatu isin jaa. Arroo dachaanii. Walitti deemnee alhamdulillah jechuudha. Rifeensa laala beeku mashkuula miti. Rifeensa laala. Anamu. Ayyee. Jaalatan wayii deebi'an. Jaalatan deemne boo. Maal si barbaadde ganaa kalaas. Deemee jira barganaa adeemire maal asi fedhu waa yoo asii Ka qaba. ilmoo qabu, ka ilmoo qabu, ka jaartii lama keessa qabu, takka biyyaa qaba si afur si godhachuu deema. Qaanfatu. Afra bara afurtaa shariyaan isa inni guuttachumaaf deema. Erga lama asii qabaatee takka biyyaa qabaate ana ogga jaalatee sii fuudha naan jechuu jira. Sii fuudha naan jechuu jira ogga na fuudhe bara afurii shariyaan ayyoon bara dhumni guuttachuu. Yoomii si booda yaanis. Yaadni isaa maali? Haala ammaan tana yaanii akka daawwattoonni sarkutti akka namni hundi beekutti ana jechuu si qaadhimadheetiin amartii si kaadhee minaamin akkana jechuu jira. Amartii naas kaa'ate namni biraas kaa'ate. Amartii naas kaatan. Anaaf otoo obboleeyyan rabbiiti maal? Anaaf otoo obboleeyyan akkamitti amartii na kaattaa? Si kaadhan ta'u. Laa jechuun anaaf iti obboleeyyan nama amartii nama kaata. Obboleeyyan. Ayiwaa. Obboleeyyanii ni si obboleeyyan kun beektaa? Yoo jaalanis bultii jabaate. Bultii jabaatti. Inni maraattee yaa booti. Maaliin maraadda? Maal ati isaan kara kana silee itti kara kanaa dhufte? Maal hojii? Maal jechuun? Waan takka jechuun miti. Ati amma nama jaarsa qabu feete, nama ilmoo qabu, nama jaartii qabu, hedduu qabu feete immoo nama kafeetii takka. Laa maal jennaan jechuun ani neeru neeru kan bakka kiyyaa fedha. Kan kafeetii feetaami ani sadii fi maqaa kana saba. Jechuu durii maal taate osoo akka obboleeyyanii wallaa garaan kanas deebinee hogganii fi wal jaalan waliin jenne aybii wallaahi. Arabni nu intala jedhamu. Intala dhiiraati. Haa fuudhanii haa isaan. Ana ammaa ture wallaahi sin jaalladha jee sin jaalladhu haa. Ani obboleessa kiyya fakkaata dhugaa feete. Akkasii miti. Lala ani obboleessa kiyya. Laal biyya keessa jiran fakkaachuu qaban. Biyya arabaa jiran. Biyya arabaa jiraannee hoo. Haa isaniifuu ni maraatte amma asin arte. Ollaan akkamitti bultee beeka malee akkatti bule abbaatu beeka. Haa jechuun wanni inni fi garteemi. Jaati ati ammaan ta dhageessiif ni hima. Wanni inni fi jaalataa garteemi ilmaan qabaa maal qabaa jettee iccitii isaa gad diigee laa dhageessiif hima. Kiyya beekumaa gadi diiguu waan inni jechuudha. Laa Amala badaa hojii badaa waan qabaate gadi diiguu. Dantaa keetiitti dhaabbatu sitti ni jira obboleessa kiyya. Tamaa an dura irrallee gartee meera saanaan borsaanaan an jaallaan bakka siif hin qabu. Ammoo obbolummaa taatee bakka guddoo sii qaba. Dhaqee amma siif hin hima. Jechuun wanni inni fi jaalataati ilmaan qabaa maal qabaa wanti hedduu badaan na jaalatee takka itti jaalatti ibsatu dhabdee isa kana yoon akkana jedhe isa kanarraa mureetiin booda jaaladhaa nama maali sababni meeshiif akkas itti ilmaan sana waa qabaatu nin jaaladhaa yooma isa meelee tokko hin tokko barbaadu namni takka naaf hin ta'u. Jaalatta. Isa sanitti hin deebi'amu. Jaalata gartee biyyaa miti na si garsa. Maaliif ati jechuun kanaan maaliif dhufteeti? Jaalataan duraanuu ni qaba akka jaartiis biyyaa qabu asiis akkana. Bar jetteemi. Bar jettee isa kana wal dhorkitee bar wal mun dhorkuufi maleeti. Si dhorkuu miti. Fedhu haa qabaatu. Fedhu asuma dhageeffise. Fedhu haa dhiisu. Naaf isaatu wal jaate. Yooniif gartee murjiin jaaladhaaf isa na jibbisiiste hin jibbu isa ammaa ta'u naaf inni wal dachaanee wal jaalni si garsiisa. Na dhaggeeffadhu waan takka dubbii tantee gartee nama bishaan dhagara bishaan dhaqee. Bishaan irra guuraa Wanni siin jiru dhaggeeffadhu abbuta kana dhaggeeffadhu. Dubbiin tee ganna seentu yoo kana kana dhufte moo qotaa keetti deebi'ee jaalata si garsiisa. Qotaa keetti itti deebi'a. Aduu jaalaa jaalaa si qabu si ibsachuu badis ta'a. Laa jechuun ati wanni inni fiddee ilmaan akka inni qabuu fi jaartii Hin qaba inni silaa inni silaa qabaachuu baate akka biyya nafu. Akka biyya Ni haa deemu. Inni moo? Ee wallaahi. Haa biyya hafullee irra dawwee kiyyaa manaa iyyaa. Irra dawwee kiyyaa ta'a. Hojii ta'a. Anumaaf si wal dhiyaata. Anumaaf si wal dhiyaata. Biyyaati, ijoollee ollaati. Ay, beekan jettu. Beek akkam laala. Ani bar yoonii fi bakka Yoo duutellee bineensi biyya keetti asii nyaatu yaala. Saniifuu duuba namaa Mammaaksa Oromoo keessa sin dhaggeeffadhu. Jaaladha jiinitti gartee mi anaaf itti akka obboleetti ta'u sira nama siif tokko si ta'e. Obbolummaa. Ammaan tana osoo gartee mi akka obboleessatti si ilaalu, akka obboleessa kee caala si ilaalu isin jaallachuun irra natti ulfaata, dhugaa yoo Hojii akka ta'e obboleeyyii. Natti ulfaata. Jechuun dhaggeeffadhu, akka obboleeyyiitti uummata beeku. Namni obboo laale, akka obboleeyyii laale namatti ulfaatu. Jaalattiin Ati ammaan tana giddu maaliif jaalachisa moo na jaaladhu moo gitti maal jechuudha sin jechuudha. Jaalalaatu sirraa na qabee sin jedhe. Narraas qaba. Ayyoo barbaadde beessa yaa narraa sadii miti an dhiira. Dhiirarraa jaalachuu sadii qabdi an dhiira. Dhiira akkam hojii maashaatti hin Faashinaa miti laa an jechuun an narraa miti dhugaa yoo ta'e. Laala, ammaan haasoo biraatiitti waan itti barbaadus akkuma obboleessaatti siin jira, akka jaarsaattis jechuun jaalaltii obbolummaa fi jaalaltii gurgurtee mi'aa deemti malee bishaan deemti. Kanumaafuu irraa godhama. Narraa takabbalu. Yaa. Nan fudhatu yaadicha. Maaliif? Haasofni kee kun gartee hin beeknan seena. Ayyoonni siin jaallu siin jee, obboleeyyii taanee siin jaallu siin jee, akka obboleessaa laaltaa miti. Inni akka obboleessi laalu ture. Siin jaaladhaan siin jee, situ gammadu qabda. Keefin gammadaa. Akkanumatti- Ani maal yoon si jaallatee jaalasa yaanii duuba nama jaalladhu. Qoy akkasii. Osoo qabu ammallee gartee. Feetus qabaadhu, feetus dhiisi. Laal, aaraaf dhalaan bakka waliin dhawu jetti Oromoo abbaan afaan. Ati garuu an bakka na dhiibinaan harkaan si qabu jira, ati cammee akkana fira na butiin hin guutufatiin jechuudha. Sin jaalladha gaan jiru. Wayi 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 wayi. Maali gaana? Jaalataa bara yaaboo jaalataa bara ati walumaan dhorkite naa keessa. Walumaan dhorkite bara dhuftee nu jidduutti gartee haasita taateeti. Haasitummaan ati yaadde garuu. Hojii yaa waan si yaadu. La nan jaalatin, yoo jaalalaaf jette leeshi gartee bisin jaalanaan jiinnaan jiini duuba akkas jettee akka namni si jibbu. An duraan akkaan duraan si yaadu miti. Duraan Yeroo dheeraa. Sangartee mi san dhiisteeti anaaf jaalatti jaallattee dhaabbattee obbolummaadhaaf jaalannee gaafsa Enne qoy dhiisnee mi. Anuu si gaafadha. Ergasii. Qoy, anuu si gaafadha. Jaalatii yaadde maaltu gaafadha? Maaltu dhaabe? Ee, maaltu tana dhufe jechuudha. Ay, hin beektu, har'a na gaafta kaameraa dura jirre. Haas gaafadhu saariisus. Ay, meeshaa Akka itti wal dhiifne. Ni beeka akka itti ol dhiisne si gaafsan. Akka itti ol dhiisne moo siif ni mukaa. Dhageessiif maatii. Eegoo dhiifnes walittis deebiin dirqama. Dirqama. Dirqama jiru. Anamas gargaree gaa bar jaalateen isa duraan jaalaami. Jaalateen obbolummaa jijjiireen anaafeti. Obbolummaa wal deemu. Deebinee ammas an nama ta'e keessattuu nama jaalatee takka dhiise itti deebi'uun wallahi asiin na mura. Jaartii amala biyya kana agarre, jaartii hogguu sokkutee warra takkaa isaaraa takkaa si warra abbaa amataa yoo teesse dhaqanii galchan. Amma nama sitti hin An duba jaalattee ta'e. Anumaa si galfata jechuun fireen amma jaalaltuu itti fagaatteesi kanumatti cimtu itti dhiyaatee walitti dhiyeessa malee bara kana gargar yaa jirra. Jaalaan gargar obbolummaa yoo walitti An si fura ture dhugaa feete. Jaalalaan gargar nanoo fi kaa urji. La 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 kana keessumaan ture. Ay. Akka duraan adeemu. Eh? Jaalala akka duraan sun gargar. La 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 an si fura. An si fudhadhu. Sabaa taate Akka maraa nama taate. kan ati godhe haa. An godhuu hin beeku akka Keessan irra bareeda. Godhuu hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Naarratti jirtaa waan Akka jee. akka na goote. Akkana jaalame. La. I love you. La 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 la. Naatu dhiifa. Samaa taate kun ni maraate maali wayii sira bee maal dhiitee dhufte nama fayyaa turte fakkaatu haala san noo jinan jabin amma ana jabaan ta'e keessa kuttee naasuu jirti. Ma keessa kunneeti. Laa keessa kutu jirti jechuun noo hin qabatin. Jaala keessa dabreeti walla isoo hojii qabachuu akka ijoollee akka iju akka hiriyaatti akka obbo. Garuu Ati Oromoon fayyaa gaafa qabu natti fakkaachuu jirtu. Waa fayyaa. Maal isaa dheertee laata? Wayi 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 ajaa'iba qabdaa. Na fakkeessi. Sanii miti bara maraata kafayyaatii maraata haan adda beektaa. Ati wayii akkasitti maraata jirtu fayyaatti jirtu akka tokko godhachuu jirta kalaasa. Si shakku jiraa. Abbuus Ati qabii. Gammachuu. Hin agartu gammachuu abbuun see garee gammachuu lubbuu bara eessa karaa kana abbuun yoon si biratti imala jiraadhu yoo gartee biyya bira jiraate baara hunda qaxxaamuree Oromiyaa inumaa yoon hin garte xayyaara kore aara nan baasu inni miila kiyyaa naaf jiddu jira. Haaya. Innaa na jaalattu. Innaa jaalate keessa xayyaarri sutuunaan deema yoon hin miila kiyya ilaalu bee miilaan deema. Akkasitti ilaa hangas ta'e jechuun sammuu akkasii amma qoy jechuudha. Yaa Rabbi, osoo gartee mi maraata natti fidde. Amma mara. Maraata natti ati maraata re. Gara kamii? Haaya, as garagalte fuula kana kiyyaa akkam ta'u deemta immoo. Astiin gara Wayi. akkanis ta'a. Haaya, haala fuula kiyya dura. Maali? Haaya, naa asuu jirta. Laa gara. Amma sin jaalladhu jirta. Sin jaaladhu. Sin jaaladhu kalaas. Si hin ta'u. Nan jaalatin. Wayini maal ta'e? Nan jaalatin anis hin jaalatin nan jaalatin. Ammoo maal? Ammoo. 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 Afaan dubbaa dubbadhuma. Haasni kee tokko tokko naaf hin galu. Waan jaartii qabdu si galu. Yoo suuraan. Hayyee. Ana jaartii qaba. Amma urjii tana amma jaalaa sitti malee jechuudha. Hin ajabini dhuga dhugaa itti tolti mi'a biraa amma kana sin jaalladhu jedhes deemu feeta kan ulaa si barti ulaa bari deemu. Urjii. Laa kalas keessa kutinaan jamaa biddeen aarsu jira. Naannoo qaamaa. Siin galuu miti. Ati maal muudii qabachuu beektu nama akkana godhatu teessee. Amma siin jaaladhaa kana akka haasu haasu dhagee gartee amma karaa irratti dhaab si dhaabee akka gartee dhiiraa wandalaatti wantaatti akka dhalaa wantaatti siin jaaladhee karaa dhaabbadhee siin godhaa karaa dhaabbadhee si maramee dhaabbadha mara dhufeen si gaafadha akka dhiiraatti. Eeyyoo bari isaan anis akka dhala Jechuun irraa taqabbaluun qabdu. Sirraa taqabbaluu yoo ni figartee mi'a. Dhaggeeffadhu urjii akka hawaasni hin barbaadin ta'a na jibbitu sanatti himta malee. Si jibbuutti nama wal jaalatu wal jibbu duraa wal jaallee wal dhisne malee ammaan tana wal hin jaalannu. Maaliin akkas yaani ammaan tana. Adda bu'uun keessan sheenan ta'e. Sheenan ta'e. Gufuu natti ta'e. Sheenan ta'e. Namni bara kun wal jaalatu adda bu'uun ni jira. Aadi jechuun kuma rabbiin gartee mi. Urjii osoo magaalaa qeerroo osoo magaalaa keessa taa'aa jirru osoo gartee ijaan wal agarru akkuma taattis ati yeroo magaalaa keessa deemu nama gartaa jechuudha. Sin akka waasin sin. Anis yeroo tokko sumaan agara. Ayyoo. Akkuma wal agarru dhibee isaa meeqa? Amma jaalatti muka gartee kunuunsanii dhaabanii osoo muraa muka bishaan Yaa ba'u obboleessa kiyyaa sirra dheerachuu jirta. Urjii Yoo jaalataa ta'e fiigee mataa. hin qabu gootaa. Yoo obbolummaan taate immoo mataa kee gubbaa xiyyeetiin jira. Kanas hin jaaladhu yoo dhugaa feete. Kee deemuu dandeessa waliin. Deemuu dandeessa. Anaaf itti obboleeyyan rabbiiti. Tamaam. Obbolummaa wal jaalamee jaalalannaa. Iddoo gammachuu yeroo biraas dhufee Gammachuun. Gammachuun as dhufee. Haa ammas maaf sirraa sakaa gammachumaan deemu. Gaddaan sirraa deema. Laa gaddaan maal jechuudha? Wallaahi seeratti hin du'aa qabu. Seeratti hin du'aa. Nas dadhabaa malee. Maraataa namarratti hin du'a karaa du'a. Har'a du'a. Saniif obboleessa kiyya maal maaliif dubbina dhedheeratta? Maa Mee durri maal dubbina dhedheeratta? Duraanis na beektaa mi? An haasoo namaa kun osuma namni haasoo osuma namni haasoo namni kun taa'ee na aarsuu eegala. Atoo mana aarsuu jirtu. Mushaakila irraa feetamoo? Yaa'ii na godhuu feetamoo? Yoo yaa'ii feete san nama yaa'ifillee bootaa dhabuu miti. Tamaam. Ni qabaaf yaa'iidhaaf. Yoo yaa'ii feetillee. Yoo sirri jabaadde. Yoo sirri jabaadde. Jaalalti gaa namni jaalatu tokko yoo gartee tolaan dhabe dirqama argata. Yoo sirri jabaadde. Dirqama. Amma waliin baanaa jira. Rabshaa yoo dhuftes maaltu finaan bu'ee jira. Ana kana nama kolfisiisaa. Gittumaan nama kolfisiisu jirta. Fikiraa yoo buute. Ati wallahi baraa kana si. Hawaasni Ee maraa karaa diina irraa fudhatu akka maraa taatee beeki. Maraa taata. Maraa taanaa jaalatee nama raachaa. Jaalatteeti. Hayi akkamatti seetuma nama jaalatan nama duuba. Nama duuba. Eewa. Dura wajjin amma jalqaba wajjin jaalataan isaa anumaa si barsiisee Jaalala. Na dura eegalle garuu. Wallee waan dhiirtee dhumaatu yaani addunyaa kana dhumaa jira hojii qabu. Laa akkasii miti. Naa asii xiqqoo si biyya baasaa. Na beeki dhiis. Anu jechuun eega guddattee gaa'e akka nama takkaa dhaabbachuu eegalte nuti kan si qunxaan deemuu si gaasii qixxeessa deemuu si beekaa amma eega wal qixxaannee jaalalaa sirra na qabe siin jee narraan fudhattu. Sirraa fudhadha. Akkamitti fudhanne? Wayi. Wayi baatee seen maal kana fudhatta? Aboo kiyyaa dhugdee dhuftee mi'a eenyu? Dhugdee dhuftee maatii biraa. Duuba kana shurba biyya jechuun ati irra kee qabu moo Adeera kiyyaa maalii qabaa? Jaalallee qabu moo qaamummaa kiyyaa akkana fashoo qabu. Qaama kiyyaa. Dhugdeeti erga nuti gartee poolisii siraa guddina dhufte. Poolisii nama siraa hin kaatu. Waan takka takka yoo jiraatu suma afaan naannoo malee takka waan hin qabu. Hin qabu. Wallahi. Sodaachisa. Osuma sodaachisa. Firaayi haa. Awwaradis haa. Heerumtee hawwatee firaayi haa maali hayi. Aruusan jira Aruu akka nama Namni aruusa tokko dura heerume bar dura yaadni Maali qaqqaabu. Si qaafatu? qaqqaabutu jira. Si qaqqaabutu jira. Qophii kan irraa qaafatee Yaadni sana si jaalladhaa jira. Ati bara maal dirqitti maal akkana si eeyyamu godhu jirtaa bara. Ana kana. Akkana si eeyyamu na godhu jirtaa bara. Jaaluma keeti haa wanni. Jaaluma keeti. Yoo si maal akkana Boochi dhiirtii akkamitti itti jedhanii wayi waa taatee dhiirtii maal buustu. Maal buustu? Leeshin buusne godhu. Dhalaaf dhiirti garaagarummaa maalii qaba? Garaagarummaa moo onneen dhiiraa jedhu garuu Kadhala laafudha. Amma sanii koo asgantee laaftu naan jirti jirta onneen. Amma laa garuu jaalala qabdanii keessa ni qabu. Maaliif onneen teessanii laaftu keenya garuu onneen jedhu. Nu jabeessanii waan masii jaalalaa jira. Sin jaaladha jee. Ana ammaan tan sin jaaladha sin jechuun duratti obboleessa kiyya. Itti yaadu keessa wanni takka usteetuma lafaa kaatee waan feetes haa ta'u itti yaaddee wanti jette malee lafaa kaatuma hunda usteetuma hin gootu. Garuu nan ammoo ni si jiru garuu na diddumii gaa itti yaadda malee na diddumii. San itti yaadeetiin kan na murteessu itti yaadeetiin itti rafee ka'eetiin akkamii yaani inni kun akka naan jee akkamiin godhuu qabaani haalli takka maali waan ta'e jechuudha. Tiyya si keessaa bultu. Tiyya si keessaa bultu. Haa bultu haala birallee bultu haala Si birallee. jedhamu si keessa bulti garuu itti yaaduudhaaf si jedhamu si keessa bulti. Na bira. Si bira bultii Na bira. Yaa akkasuma keessa akka addaa akkasuma. Yaa maraata amma waan gaafa obboleessa kee du'aa fedhanii ture itti yaada waan ati kana hundi itti yaadeetiin ni taamu ta'u itti ilaaleetiin si dawwalee si yaama. Qalama ittuma dhahe raayitii ittuma dhahe. Itti dha'uu fi reaction godhuu sana anaatutu itti yaadee godhaati waa hundaaf amma kaati deemtu. Fatanaa ayirruu fide durii. La ati amma itti ilaali siin deemu kan deemu. Min deema. Si dawwalee si yaama santoota. Inshallah yoomin deema sirriitti. Yoomin deebi'a. San anaatutu itti ilaaleetiin itti yaadechiisan hundaa kan godhu anaa. Ani deemaati inshallah naaf ta'uu danda'a. Si dawwaleetiin ana waa hundaa agartee anaatu itti ilaaleessa. Kan gammachuu irra gahu Gammachuu maal dhageessaa miti deemee. Ah, nageetti. Rifachee yoo dhageesse hin beeku. Nageen bulee. Way maraata yaa rabbii na gargaareeti.